Mathaluhum fakkiin isaanii. Mathaluhum fakkiin isaanii. Fakkiin eenyu? Fakkiin ummata munaafiqaa kun. Kamathali akka fakkii alladhii isa istawqada qabsiiseeti. Akka nama tokko gaara keessatti ibidda qabsiifateeti. Ibidda kana maaliif qabsiifatee? Takka ta duraati waan naannoo isaa san jiru akka ofirraa arguu bineensa adda addaa. Lammaffaa qabbana jirtu akka ifirraa oofuuf jecha. Bineensaa fi nama adda addaa akka isan dararreef jecha ibidda qabsiifate. Fakkiidha godhee bara. Istawqada akka nama qabsiifateeti naaran ibidda. Falammaa hogguma adaa'at ibsite ibiddi san jechuun maa hawlahu waan moggaa isaa jiru hogguma ibsite dhahaba Allahu rabbiin ni deemeeni binuurihim ifa isaaniitiin laal. Amma nam tokko amma silaa ifaa qabsiifate amma munaafiqa hunda fakkii godhe kana jalatti. Ummanni munaafiqaa kun akka nama gartee firraa waa arkuu firraa waa eeguu nama gartee akka namni gartee gaara keessa dhugaa qabsiifate bineensa adda addaatiin firraa eeguutti isaanis akkasii sahabaa rasuulaatii fi rasuulaa fi nama gartee isaan miidhu yoo inni fi amanuu baatan ni lolanii ni miidhu takkaa ni jeesan takkaa gibira kafalchiisan san jalaa bahuudhaaf jecha mala godhatanii akka nama ibidda san qabsiifateetti isaanis imaana kana amannee ja'anii kufrii garaa keessa dhohifatanii zaahira kanaan amantaa islaamaa mul'isan. Hogguma isaan akkasitti amanne ja'anii wanna godhanii rabbiin maal godhe osoo beekanii waan san dalaganiimi zahaba Allahu rabbiin ni deemeeni binuurihim ifa gartee isaan qabsiifata san deeme jechuun ni dhaamse jechuudha. Imaana silaa isaan ni amanne ja'aniiyu qalbii keessa dhaamseeti daaraa isaan akka waa takka hin beekne isaan godhe. Watarakahum isaan lakkisee akka waan ibiddi sanii isaan lakkifte ibiddi san duraa dhaamnaan isaan lakkise. Fi dhulumaatiin dukkanawwan keessatti. Fi dhulumaatiin dukkanawwan keessatti. Dhulumaat jechuun kun hiikkaan isaa beektaa bakka hedduu ganaa dhufuudhaa ta'a. Dukkana sadii hojii wal qabata jara keenya. Tokkoffaan dukkana halkaniiti. Dukkana halkanii akkanuma dukkanaa'u jechuudha. Dukkanaa taakka. Lammaffaa dukkana duumeysaati. Amma dukkantii halkanii qoftiin amma urjiin tun samii tana hoggaa guuttee duumeysi hin jirre waa xiqqashollee taatu waanuma agarta. Hoggaa duumeysi jiru waan agartu maaliif urjiisa waan dhoysee jiruuf. Dukkana lammaffaadhaa dukkana duumeysaati. Sadaffaan dukkana duumeysa rooba garaa qabu rooba. Duumeysa rooba keessaa qabu kuni guyyaanuu dachii tana dukkaneessa halkanii miti. Halkan hoggaa ta'e akka malee dukkaneessa jechuudha. Zulumaat jechuun dukkana sadeen tana qabatti jechuudha. Akkasitti dukkanawwan san keessa dhiisee laa yubsiruuna isaan hin arganii. Waa takka illee arguu hin danda'an jechuudha. Tarkaanfii takka achi tarkaanfachuu hin danda'an. Imaana isaan kijibaan ni amanne sani ja'an sani rabbiin qalbii isaanii keessa dhaamse jechuudha laalama fakkii godhe rabbiin. Ummanni munaafiqaa kun haqa dhagahuu dhabuu keessatti haqa dubbachuu dhabuu keessatti summuun akka nama duudaadhaati. Akka nama gurri duudee waa takka hin dhageenyeeti. Haqa dhagahuu dhabuu keessatti. Bukmun akka nama afaanii qabamee afaaniin dubbachuu hin dandeenyeeti. Nama afaan hin beekne. Cumyuun nama ijaan hin agarre. Yaa uummata keenya namni waan sadeen kana yoo dhabe qaama isaatirra ija gurraa yoo dhagahuu baate afaanii yoo dubbachuu baate ijaan yoo arguu baate bakka namni kun waa takka irraa beeka akkuma namni isa godhe ta'a qabee haruma namni isa oofee deema jechuudha. Ijaan argee waa takka firraan argu gurraan dhagee gurraan dhagahu afaaniin dubbatee firraan buqqaasu bakka waa takka akkasii jechuudha mallattoon munaafiqaa. Haqa dhagahuu dhabuu keessatti haqa dubbachuu dhabuu keessatti haqa ijaan arguu dhabuu keessatti akka nama bal'aadhaati. Akka nama bal'aadhaati. Akka nama gartee duudaati. Akka nama waa takka afaaniin hin dubbanneeti jedhe. Kun fakkii tokko kan Rabbiin munaafiqaaf godhe jechuudha. Fakkii lamataa godhe ma kun fakkii ibiddaati. Fakkii akka nama ibidda qabsiifatee fakkii ibiddaa godhe. Fakkiin lamataa rooba fakkeesse rooba. Roobaan fakkii godhe munaafiqaa fi rooba. Aw takkaa'u fakkiin isaanii ka sayyibin akka rooba jirkaati. Sayyiba jechuun kun rooba hedduu hawwuu jeeqanii akkana walitti dhaabbatee roobu kan qilleensa hin qabne tokko. Rooba hedduudhaan sayyiba jedhaniin. Minas samaa'i duumessa irraa katee roobni san. Fiihi rooba san keessa ni jira halkaniimi. Zulumaatun dukkanoowwaniitu jira. Dukkanoowwan dukkanoowwan reefutu badde sadeen san. Dukkana halkanii, dukkana duumessaa, dukkana duumessa rooba garaa qabu. Rooba garaa keessaa qabu. Dukkana kana sadeen kana keessa jira. Waraacdun ammallee mandiisuu jira. Mandiisuu dididididi yookaan roobni kun hoggaa roobe mandiisuu jedhaniin dididididi dirgim ni akkanatti gaa nama sodaachisa. Wabarquun hangaasuu jira wididididi jette hangaasuun tun. Oduma kana jechuun akkana ija tana bargaa ija tana si dhaamsu dhiyaate xiqqoo malee hoggaa akka malee ifte. Yajcaluuna ni godhanii jee uummanni munaafiqaa san asaabi'ahum xarafa qubbeen isaanii asaabi'a jechuun quba quba guutuu miti xarafa quba isaanii ni godhan. Fi aadaanihim gurra isaanii keessa godhanii. Fi aadaanihim gurra isaanii keessa godhan. Maaliif mina sawaa'iqi bakakkaa sodaaf jecha. Bakakkaan tun akka dirgim gootee akka isaan hin dhoofne takka mandiisuun tun dirgim jettee akka isaan hin rifachiifneefi quba gurra keessa kaayatan. Hadara baqachuudhaaf ammaas almawti du'a baqachuudhaaf akkan duune gartee wanni tun bakakkaan tun itti buute. Wallaahu rabbiin muxiixun marsaadhaanii isaanii marsaadha. Bilkaafiriina kaafiraa rabbiin marsaa bakka hundaa'u jalaa bahuu hin danda'an jechuudha. Bakka fedhan osoo dhaqanii bakka fedhanitti osoo dhokatanii waa takka gartee jalaa bahuu hin danda'anii. Yakaadu ni dhiyaattii je albarqu hangaasuun barqiin hangaasu hangaasuun tun ni dhiyaatti. Yaktafu butuudha dhiyaatti. Absaarahum ijjoowwan isaanii tana ija tana akkana akkana buttee gartee kana wiliin qokaa'ette ija tana haf gootee akka waan dhaamsuu deemtu akkasi dhiyaattii je. Kullamaa adaa'at kullamaa cufuma adaa'at adaa'a lahum isaaniif ibse hangaasuun tun isaaniif wiliin jettee dukkana tana hoggaa ibsiteefi mashaw ni deemanii fiihi dukkana san keessa deeman gaamma hoggaan ibiti qashoo hangaasuun wiliin jettee mul'ifteef. Wa'idaa yeroo adlama dukkanaawe alayhim isaan irratti hoggaa dukkanaawe qaamuu ni dhaabbatanii. Qaamuu jechuun ni dhaabbatan kara deeman hin beekarre kara deeman waan hin beekneefi ziqjaa ni dhaabbatan. Yoo deeman hallayyaa jira qoree jira waa meeqa jira. Walaw shaa Allahu walaw osoonii fi shaa Allahu rabbiin fedhe zaahiruma kanaanuu jechuudha. La dhahaba ni deemaanii bisamcihim dhagayaa isaaniitiin ni deeme jechuun gurra isaanii silaanii duuchaa mandiisuu tana diddirgim godhe takkittii dirgim godhetti gurra kana duucha. Wa absaarihim silaa ija isaanii tanaa bal'aadha godhaa gartee hangaasuu tana itti galakkisee wani takkittii godhetti ija tana dhaamsuu dandeenya silaa zaahiruma kanaanuu nin fedhini malee. Inna Allaha rabbiin alaa kulli shay'in waa hundarrattuu qadiiruun dandayaadha. Wanni takkalleen wanni isa dadhabsiisaa hin jirtu jechuudha. Yaa ayyuhannaasu amma gaa asirra fixe waa'ee fakkii munaafiqtoota asirra fixe insha Allah hoggaanii fi ayata kana gaffinneen Fakkii tana hanga Rabbiin irraa naaf laaffise insha Allahu isiniif adda baasa. Amma ayata amma itti deemnu kana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana akka waliigalaatti ilmaan hawaa fi aadam irraa argame walaa faranjii ummata gurraacha chaayinaa tan waanuma ilma namaa ta'e kana hundaa'u isaan yaadachiise. Akka isa gabbaran akka inni ammaas isa uume isaan kana uume namni biroo tokko akka isaan hin uumin isaa wajjin. Nama gartee nama uume saniitu isa gabbaru akka godhata malee namni isaan hin uumin kun akka isaan gabbaru akka hin godhanne akka gaariitti adda babaaseef tola isaan irratti oole jechuudha. Yaa ayyuhannaasu yaa nama ucbudu gabbaraadhaa. Rabbakum rabbii keessan gabbara. Rabbakum jechuun kun rabbii keessan jechuun ka isin uume jechuudha. Maanaan rabbi jechuun kun uumaa jechuudha ka isin uume. Rabbakum rabbii isin uume jechuudha. Alladhii rabbiin sanuu jedhee beemaas. Khalaqakum ka isin uume. Maalirraa dhabamarraa ka isin uume jechuudha. والذين إسانوان من قبلكم إسنين دور دبر اللي خوم والرأم مجروفي والرئيسين دور دبر إلى أن آدم جوتيجو ونين نجبرا إسنين جوف يوخا نجبرتني قاليخ يجوتا تاتا لعلكم إسنيف كجيلما تتقوني نصداتون إسنيف كجيلما تكاو لعلكم أكيسن تتقون نصداتني في جيج ربي صداتو ريتون وربي اندلق سنجي يرو نمني أركو في يرو نمني سنجر دليده وربي اندلقين جي راسي دور كرا يرو نمني أركو في نمني سن أجرس رال أرقمو يجو ربين إسن أومي إسن الرا أكيسن إسقبرتن إسن الرا حق قدرتو إسن الرا حق قدرتو خوني الذي إسا جعل قدي جعلان كن هي كلمة قبل جرى خينا كغاري دقي فدا فولدرا سيكان جعلان هنا كلمة فسر جعل يجو قدراتي خقودي جتورة قضايرات لما فجعلان كن بمعنى خلقته خلق خؤومي أما قاس مال قوتري خؤومي قدي جتو أومو درة أومو درة دكي أما قدي جتو درة أومي خقودي جتو دكي دن لكم سنيف الأرض دكي تنا خؤومي قدي فراشا أكا فراشا فراشا يجون بلفمتو يجون هي كان يسيلا بريانكي فراشا يجون هي كان سا بلفمتو وان بلفمتو كون فراشا جان نمني كان يدو فراشا خانو ما يرى رفو خانا قفا رفسر خانا قفا مدي بلا يجون دكي تنا تو أكا فراشا بلساني بلو رتنا فراشا جاني فراشا يجون قبلسي أومي إسنيف قد يجون والسماء سمي خناس أومي خقودي بناء jechuun akka gombisaadha gombisa gombisa jechuun ankalaba yoo beektan fakkeenyaaf ankalaba biyya teenya ankalabni kun dachiin fakkeenyaaf akka qibaabaa sanitti hoggaa diriirtuu taate samiin tun akka ankalabaati dachiidhaaf ankalaba jechuun akkana marsee akkanatti hoggaa biddeena godhan gubbaarra cuqqaalan sani amma kan akkamiin beektanii beektaa gaara jidduu hoggaa dhaabbattee samiin tun akka gartee ankalabaa san ta'uu beekta. Hoggaa gaara gubbaadha gaara walakkaa dhaabbattee gama hundaan laalte samiin tun asiinis gaara kana dhaabbattee fakkaatti gamanaanis gaara kana dhaabbattee fakkaatti gamasiinis gaara karaa hundaanuu ammoo isin diriirtuma tana dachii tanaaf ammoo akka ankala baasanii akkas godhee uume rabbiin. Wa'anzala rabbiin ni buusee minas samaa'i duumeessarraa ni buusee maa'an rooba. Dandeettii isaatii qaba dhugaa Ma'aan rooba. Maaliif rooba buusee hoo? Bu'aan roobaa maali? Fa'akhraja ni baasee bihi rooba kanaan mina thamaraati wal hubuubi jechuudha. Firiiwwan adda addaatii fi asheeta adda addaa jechuudha. Mina thamaraatiin firii adda addaa asheeta. Burtukaana, muuza, paappaayee, appil, An badhaadha. Ofi yaa waanuma firiidhaan nyaadhamu kana. Ammaa soo haanoo bishingaa, boqqolloo, garbuu fi qamadii, xaafii, atara, fasuuliyaa waan adda addaa kana gaa waan firii isaa agartee wanna godhanii nyaatan kana hunda. Wanni kana rooba kana roobsee midhaan adda addaa kanaa fi asheeta adda addaa kana isinii baaseef rizqan lakum isiniif kan akka nama isinii kannaa godhuuti jechuudha. Kannaa kannaa teessanii isiniifiin kannee isiniin badhaasee akka jiruuti. Badhaasa keessanii bilaashii jechuudha maallaqa isinirraa hin fuudhin. Takka maallaqa tokko nam tokko hin gaafanne rabbiin. Ammoo midhaan akkasitti inni bilaashii sii kanne san gurgurateeti maallaqa deeffatee kan maallaqaan bitatu ilmi namaa kuni. Maallaqa gurguratee waan adda addaa godhatu. Zakaa rabbiin irraa baasi jee lakki hin baasu jee dide rabbiin bilaashii kanneef takka waan gaafatin. Jallina ilma namaa kana. Rabbiin isin uume kana hunda isinii godheeti. Falaa tajacaluu hin godhinaadha. Lillaahi rabbiif andaadan shariika nama rabbi wajjiin gabbartan hin godhina abbaa fedhe haa ta'u malaayikaa akka walii galaatti jinni akka walii galaatti insii ilma namaa akka walii galaatti darajaa adda addaallee haa qabaatanii jechuudha. Darajaan ilmi namaa qabu karraa olii ambiyootaa fi rusultoota. Kaan warra siddiiqtota kaan shuhadaa'ota kaan sassaaliyoota warra rabbi sodaatu akkanatti darajaa adda addaan qaban. Abbaa fedhe haa ta'u. Rasuula keenya irraa eegalii irra caalaan uumaan ilma namaata rasuula keenya. Yaammachuun gabbaruun hin ta'u. Hin godhinaa rabbiif. Andaadan shariika jechuudha. Wa'antum haala isin ta'alamuuna osoo beeytanii. Maal ta'uu beekan? Namni yaammannu kun waa takka nuun godhu jechuudha beekan uummata keenya namuu ni beeka. Tayyib as taa'ii mee nama magaalaa tana walakkaa jiru miti nama kiiloomeetirii tokko siraa jiru gurra lameen qabadutti iyyi. Sin dhaga'u ni beekti. Ka du'ee qabri keessa jiru dhiisii abbaa fedhaa ta'u. Namni duunaan qabri keessa ture. Tayyib ka dhagaa gabbaroo ka muka gabbaroo ni beeka akka waan takka mukni kun akka hin dhageenye. Dhagaan kun akka hin dhageenye ni beeka harka isaatiin tolfate. Oduma beekuu gabbara malee hissiidhaaf maaliif abbaa kiyyaa waan kana gabbaruu ture jechuumaaf gabbara. وأنتم تعلمون وأنتم عليه تعلمون بيتني وني ربي ربي غدي كبرتن واتقنون غوتو يجوسو بيتني ربي شريخا غودينا دا. وإن كنتم يوتا يا أمة منافق توتا في كافر توتا في ريب شكي خيس يوتا تكاو ماما خيس يوتا مما نزلنا وان نتبوفني قرآن نتبوفني خنا خير رتي قرآن خنا رايو شكي خيستات على عبدنا قبرك خين رت نبي محمد بان عليه الصلاة والسلام قبرك خين يجي مقاخ بجاتي يا ربي قبرك خين رتي يوشك قرآن بوفني خنا خشك تنتات قرآن كن جك ربي دي متيتني جك ساتي يتني يو خشك تنتات إني نما توكو إسن نما نبتوكو في كما توكو فأتو خوتا داني بصورة مي سورة ما تكان كوتا إني كنا سورة دبا في خدا فورين دفه إسن سورة تكان كوتا من مثله تقرآن خنا فكات هجا قراتو مئة إسي خيست هيكا خيست وهم دغرتي أولاغا قرآن تنتقوت تتي مي سورة ما تكا جبابتو إن أعطينا تفكاتو لا إلى إن أعطينا قرآن رئيسا جبابا suuraa akkasii takka illee taatu kootaa fi daadhaadha. Egaa inni nam tokko eegin mataa isaa akka fidu taate isin nama kum tokko taateen akkamii fiduu dadhabdan afaan arabaa akkasaa beektan akkasaa dubbattani hayyuudha. Inumaa isin qofaa'uu miti wadcuu yaammadha. Shuhadaakum ragaawwan keessa yaammadhaadhaa gargaaraa keessan shuhadaakum jechuun nama isin gargaaru jechuudha. من دون الله ربي قدت والرب انت إمي نمو ما فيتنو يا مدادا فكاتا قرانا كان في دولان يجو إن كنتم يوتاتا صادقين يوخا دغا دبتن تاتا مال كيست قران كون جچ ربي دي من ديچو كيست دغا يوخا دبتن تاتا قران كون جچ نبي محمد جچو كيست يوخا دغا دبتن تاتا فدا غوتا هاي وان نمني تو كوفي نمني قمني تو مليون تو كوفي دو كمي تدب ولك qabamanii inni finna ja'anii itti Itti ta'anii itti gallaalanii gaxiintallanii ol qabanii qaqqabanii mataan isaan dhukkubee dhiisan. Akkasitti dadhabsiisee bar uumaa isaa tana hunda uumaa. Warri amma jirus akkanuma waan ajaa'iba isinitti ta'u. Warri ammaan tana jiru piroofeesarootiin meeqa irratti walitti qabamteeti fakkaataa akka quraanaa kana finna jedhanii wallahi namni tokko jaan saayinsistii nama akka malee cimaadhaa Faransaadha jedhanii mee quraana kana Nabi Muhammad fidee kana fidii jedhaniin jedhan nu tolchi jedhaniin jedhan ati nama hedduu waa beeku. Hayaa yeroo naa kannaa jeen jedhan yeroo kannanii fi waa hunda bira guutanii nyaata dhugaatii waan inni barbaadu hunda guutanii mana kophaa godhanii fi fakkii akka quraana kanaa uumi jedhaniin jedhan. Baatii lama guutuu taa'ee waraqaa dhibba meeqa katabee dhufee mee fiddee jennaan eekunoo fidee jee diila waraqaa walitti qabee fide. Aboon dhagee wanni inni baatii lama guutuu katabe quraanni saxaruma lama keessa fixe saxaraa lama qofatti. Aboon jara keenya na dhagee jeen namtichi faranjiin tun beektaa kaafirallee taatu namaaf quuti. Dhuga dubbatti. Dhugaa dubbatti ni quuti namaafis akkuma gurraachaa kanaa miti. Na dhagee jeen jara keenya. Ji'a lama guutuudhaan katabee itti gattaa'ee katabee jeen waan inni nama fide kana. Waan inni ji'a lama guutuu katabee quraanni kunoo saxaruma lama qofa fixaa. Tanaaf abbaan fedhe fakkii akka quraanaa kana fiduu hin danda'u mataatti hin dhukkubsinaadhaa jeen jedha. Tokko fiduu hin danda'u. Fa'in lam tafa'aluu yoo dalaguu baattan hojiidhaan jechuudha. Amma yoo fiduu baattan silaa jaamii yoo dalaguu baattan fakkii akka quraanaa kana dalaydanii fiduu baattan walan gonkumaa ganaa fuuldurallee tafa'aluu fiduu hin dandeeysanii yoo amma fiduu baattan irratti walii galtanii fiduu yoo baattan abadan hin dandeeysan fiduu. Eega akkas taate gaa dubbii dhiisaadha harka kannaa fattaquu eeggadha sodaadha. Annaara waan ibidda isin naqu sodaadha eeggadha. Maal isan? Quraana rabbii kana kijibsiisuu dharee. Quraanni kun jecha rabbiitii miti jechuudha booda. Eega dadhabdan quraanni jecha rabbiitii naamusa keessan godhadhaa ta'a. Allatii ibiddi sanuu waquuduhaa qabsiifamni isiidhaa wanni isiin qabsiifamtuun annaasu ilma namaatii fi wal hijaaratu dhagaadha. Ilma namaa gaayyuu ilma namaa kan baana jennaan warra gartee rabbii gadi gabbaramee isa gabbaruu san jaalatan na gabbaraa jee isa gabbaruudha yaaman. Sanii fi dhagaa gartee tolfatanii buudistii fi waan adda addaa dhagaa qureeshiin tolfattee gabbartu san dhagaa akkasii sanii jan. Dhiiroo ibiddi kun qabsiifamee jira moo qabsiifamee hin jiru dhagaafiin? Laa qura ibiddi qabsiifamee jira. Hoggaanii fi waan rabbi dhagaa rabbii gadi gabbaramu kana ibidda san keessa darban humna ida'ataa jechuudha malee ibidda kana akka kibiritaa godhanii qabsiisanii ni miti jechuudha jedhan. Uciddat jedha kun olaala. Qophooytee jirtii ganaan qophooytee jechuudha ibiddi eenyuuf lil kaafiriina nama rabbi kafreef qophooytee jirtii ibidda akkasii qophooyte san eeggadhaa sodaadhaadha waan ibidda san isin naqu hin dalaginaadha je'eeni inshallah achumarra dhaabna. Amma bu'aa ayata kanarraa argannuun gabaabsee inshallah isin hima. Ayata duraa mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran ayata jiru kana keessatti fakkiidha godhe rabbiin. Fakkii munaafiqa amanee ammas deebi'ee kafuru. Wanni amanuuf maali? Dhiiga isaa tiisuu fi qabeenya isaa tiisuudhaaf jecha. Akka namni isa miin akka amma ibiddoonni qabsiifateef amma gaara keessatti bineensaa fi hattuudhaa fi wanni adda addaa akka isa miin amma akka gartee namni sahabaatii fi namni adda addaa gartee hin amanne jedhanii gartee isaan takkaa hin ajjeefne takkaa gibira irraa hin fuuneef jecha akka nama amanee fakkaatee afaaniin amannee fakkeessanii godhe. Hogguma isaan amanne jedhanii kijiboonna jedhanii rabbiin maal godhe? Iimaana isaan qalbii keessaa xiqqishoo qabanilleedha akka ibiddee san qilleensi dhaamsetti iimaana san rabbiin keessaa dhaamse jechuudha. Namuma munaafiqaa hundaa rabbiin akkas godha. Ayata lammataa summun bukmun umyun kajuu kana keessa maal godhe fakkii ummanni munaafiqaa kun osoo beekanii haqa eega didan booda haqa dhagahuu dhabuu keessatti akka nama duudaati. Bukmun jechuun akka nama afaan hidhaadhaati afaan hin dubbanneeti. Cumyuniin akka nama bal'aa waa takka ijaan hin garreeti jechuudha. Haqan harkan. Ija zaahiraa tana ni qabanii ammoo ija keessaan qaban ta'a haqaan harkan. Fahum laa yarji'uuna karaa jallinaa irra jiran sanirraa hin deebi'anii. Mee amma namni ijaan hin garre, afaaniin hin dubbanne, gurraan hin dhageenye, hallayyaa tan osuma deemuu dhaqee itti caccabeen dhumu akkas jechuudha isaanis. Akkasumatti badiisa irra daawamanii tumachuma irra du'anii. Fakkiin takka tana ta lammaffaadha. Aw kasayyibiiniin kun akka fakkii roobaatiin kun roobni kun qura'aanaa jedhan ulamaa'iin fakkii rabbiin rooba kana fakkii godhe kun rooba. Rooba samiirraa ta'e jechuun wahyii samiirraa bu'u quraanni samiirraa bu'aami akka roobni samiirraa bu'utti qura'aana gartee samiirraa bu'u kana rooba fakkeessi. Rooba kana keessa maaltu jira dukkana adda addaa jira jechuudha. Dukkana jechuun dukkanoowwan jechuun ta uummanni munaafiqaa san keessa jiru jechuudha. Akka rabbi kafranii kufrii isaanii ta'a shakkii waan adda addaa tanaa walitti qabeeti gartee dukkanoowwan jeeni. Wara'aduniin kuni mandiisuun rooba keessa jirtu ta rabbiin fakkii godheen tuni waan uummata munaafiqaa sodaachisaatii mandiisuudha godhe. Wara'adun jechuun akka gartee mandiisuun dirgim jettee nama rifachiiftutti qura'aanni hoggaa iccitii isaanii jalaa baasu bu'e akkasin rifatan jechuudha. Fakkisanii godhe mandiisuun. Wabarquniinoo qura'aana badii isaan dhokatanii gartee silaa isaan dukkana keessa dhokatan sanii akka hangaasuun dhuftee wini gootee dirree baaftutti badii isaanii san quraanni kun dirree baasaa jira. Quraanuma ammaas fakkii godheen gartee hangaasuudhaan. Yaja'aluuna ni godhanii yookaanii fi quraana kana dhagayan jechuudha. Amma quraana kana gaa mandiisuuf kanaaf keessaa qabu kana hoggaa dhagayan. Quba isaanii gurra keessa kayan maaliif akka gartee quraanni kun saaxil isaan godhee isaan hin saaxil isaan hin goone akka ammaas sodaataniituma rifatanii ta'an. Akkas isaan godhee jedhe. Gurra isaanii keessa kayan. Bakakkaa sodaaf jecha akka bakakkaan tun isaan miitee wannan goone. Maaliif quraanni kun yoonii fi gurra isaanii kana seene ni miidha, ni sodaata, ni cinqaman, lubbuun as geessi. Wallaahu muhiitun bilkaafiriin. Rabbiin nama kaafiraa bakka hundaanuu marsaadhaanii jechuudha. Yakaadu ni dhiyaatti jedhaan albarqu jechuun hangaasuu jechuun quraanni kun jechuudha. Quraanni akka hangaasuutti ifu kuni ija isaanii sana dhaamsuudha dhiyaataa jee. Wini ni goggaa jee. Quraana akka quraana kana akka hangaasuu fakkeesse. Akka zaahiruma kanaanuu dhaamsuu dhiyaata jee. Kullama adaa lahum jechuun ufuma quraanni kun jechuun haqaa fi baaxila kana isaaniif hoggaa adda baase. Waan lubbuun isaanii feetu hoggaanii fi quraanni kun dubbate mashaw fiihi keessa deeman jechuun itti amananii jechuudha keessa deeman jechuun. وإذا أظلم عليهم جيجون وقاوان قرآن واللبون إساني فين وقادوا بدي آموني دابتن جيجون اتنا مناني إرا دابتني جيجون خلبون إساني فيتو أكنا موقع أنقاسون دكانسان إبسيتف كيسة ديمانيتي إساني لقسيت اتنا جيجون ولو شاء الله لذهب بسمهم جي أدو ربي نصوفه دي قرر إساني خزائرا غنافي أركم إساني تناوسي تبمسيسي كتشيسا وجي مالف جنان إن الله على كل شيء قدير ربي وهندارته دنديا وانتيف كان جواب دوتي فكين سانيتي إيجاس آية التيانو خنا خيستي ربين المنا ما خنا هند أومو إساتيم أمة خينيا ربين المنا ما خنا المنا ما خجا أمو خنا إيرافي لا يجودا أكاتا أفورتي أومي أكا غاري دقيفة أكاتا أفورتي أومي Akkaataan afuran itti uume kanatti rabbii yeroo hunda uumuu ni danda'a jechuudha nama qajeelcha. Fi ammallee tokkichummaa rabbiitii fi dandeettii isaarra nama qajeelcha. Akkaataan afuran rabbiin ilma namaa kanatti uume sadarkaa tokkoffaa irratti Aadam abbaa keenya uume. Abbaa keenya maal uume? Abbaan qabu haadhaas hin qabu. Biyyee dhoqqee walii qabee dhoqqee irraa uume. Haadhaa fi abbaan malee. Rabbiin haadhaa fi abbaan malettis nama uumuu irratti danda'aadha jechuudha nama qajeelcha taakka. Lammaffaa haadha teenya Hawwaa cinaacha bitaachaa kanarraa isuma kanarraa uume. Amma haati teenya Hawwaan abbaa malee haadha hin qabdu. Abbaan isii eenyu? Aadam jechuudha. Rabbiin haadha malee abbaa qofarraa nama uumuu irratti ni danda'a jechuudha nama qajeelche. Lama. Sadaffaa Iisaa ilma Maryam Abbaa kan qabne haadhuma qofa Maryam irraa uume. Edaa Rabbiin abbaa malee haadha qofa irraa isa nama uumuu irratti danda'aadha jechuudha. Afraffaa nu warra jiru kana jara sadeen kana malee nama jiru uumaa jirtu tana hunda jaarsaa fi jaartii haadhaa dhiiraa fi dhalaa irraa uume. Bishaan gartee dhiiraa fi dhalaa irraa waliin dhufu kanarraa uumaa isaa tana hunda uume jechuudha. Akkaataa afuran kanatti ilma namaa kana uume. Ammaas amma duraas akkasii uume ammaas uumuu danda'e fuuldurallee uumuu danda'e jechuudha Rabbiin. Walaakin ammoo dabarsee hanganuma gana gana uumuu irra danda'aadha ammoo. Akkaataa afuran kana nama uumee jechuudha. Nama kana hoggaa uumu maal jeeni? Aboo anaa isin uume. Isin hundaa'u. Aadamiis haadhaa fi abbaa maleerraa. Hawwaas haadha malee abbaarraa. Iisaadhaas abbaa malee haadharraa. Isin ammoo haadhaa fi abbaarraan isin uume. Anuma ka isin uume kana qofa gabbaraadha. Isin qofa hin uumne warra isiniin dura dabrees akkasumatti hin uume. Yoonii fi dhugaan Rabbiin nu uume jettanii kana beektan taate na sodaachuun isiniif kajeelama. Ammallee tolaan ani isin irratti oolerra kanaa wajjin namni tokko namni uume hin jiraatin dachii tana uumeetiin isin jala bal'isee isinii diriirsee rooba isinii irra roobseetiin jee midhaan adda addaa dachii irraa isinii baasee akka isin nyaattanii itti qananiitanii itti jiraattaniif jecha. Rabbii kana hunda isinii godhe isa cinaa waan biroo uumaa isaa hin yaammatinaa hin gabbarinaadha. Yoo ka gabbartan taatan ibidda seentanii jechuudha hime. Ayata wa in kuntum fi raybin jiru kana keessatti aboo isin yoo quraanaan annabi Muhammad irratti alaa abdinaa gabricha kiyya rabbuuse kana yoo hamamtan taate takka hoo ka shakkitan taate mee suuruma takka ta quraana kana fakkaattu fidaadha. Inni kunoo nama tokko suuraa 114 fide. Yoo fiduu baattan fuulduraas fiduu hin dandeessanii harka kannaadhaa Rabbitti amanaadha. Quraanni jecha Nabi Muhammadii miti. Rabbuma biraa samii torba olii buufame. Yoommoo kana diddan adabbiin keessan ibidda ibiddi sanuu dhagaa fi ilma namaatiin kan qabsiifamu kan nama kaafiraatiif qophaa'e ibidda sanitti ifi waadinaadha jechuudha. Dhaamsa Rabbiin dabarsee jechuudha. Insha Allah asumarra dhaamna warra waan qaree kanaaf fayyadamee namallee fayyadu Rabbiin waa godhu.